meerre gumaan gootaa siif iyyee dadhabnaan maraadhee gola taa'ee imimmaan yandoo roobsaa fuulatu na cilaat ta'e of keessattis dhiiga cobsee dhiiga atirraa citte siin dhabuun koo haa caaluu dhaabitti namiite dantaa ummataaf bar kichuun akka keetii gaafa nurraa coologdu warra jirru miti imaanaa ummataaf bar kichuun akka keetii gaafa nurraa coologdu warra jirru miti nus garuu hin jirru lubbuutun baaneef malee erga qaamaan gogneetii jiraachuumtuu nuun malle yeroo gootni wareegamu maaliif callifama dhugaan nama keenyaa bakkeetti maaf dhiifama hin dhageenye jechuufoo xurumbaa qabannee sooshaal miidiyaaf tiiviidhaan dubbanne akka goonnaa caaluu nuuf jecha dhabame hin dhageenye reeyya biyyaa akka sabaaf wareegame dantaa keenyaaf qalame moo gurra cuqqaallattan osuma dhageessanii dhugaa gootaan argatiin maramtanii teessani mee waan sin gaaffa yaa ummata bal'aa nama ajjeesetu humna keessaniin ol ba'aa moo ajjeesaama waliin barbaachaaf baatanii kan hate waliin bar waan badeen argatani warri gaafas as bahee guyyaa sadi nuuf qabe maaf callifame ree maalirra dhaqqabe osuma beeknuu huuba faana humna dhabneef maleesaa dubbachuu cuqqaalameen taa'ee ija facaasa ergasiin eegnee dadhabnee nan dubbadha maal goota haa caaluu ajjeeftani meerre gumaan goota siniif dhaamsan qaba yaa warra haceen wareegamee fi hin irraanfattanii maal jedhee kan du'ee fi akkamittiin yaa caalii na dhaga'uu didda caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufee arraamne gafarsaan gaditti saawwatti lakkaa'ee yeroo yoo argatu raadiyoon si waadee qawween si akaa'e ammam lammii keetii walii galtee mana gumaa lixxa ilma haa afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu jedhee isan wareegameefi maaliif gumaa isaan baastaniif maaliif ilmaa isaaf hin dubbattaniif